Daawwattootaaf dhaggeeffattoota televezyiinii Mo'aa bakka jirtanitti ayyaanni araarrii fi eebbi waaqayyoo hunduma keessanii wajjiniin haa ta'u. Guyyaa irraa xumuraa soomaaf kadhannaa keenyaa bira ga'uudhaaf guyyaa 5 nu hafee har'a guyyaa 35ffaa yookiin 36ffaa irra jirra. Borii kaasee guyyaa 4 duwwaatu nu hafaa. Guyyaa 5 kanaa sagantaa addaa akka waaqayyo nuuf kennuuf kadhataa irratti qophaa'as turre. Akkuma nu abdachiisee waaqayyosi sagantaa keenya eebbisee yeroo kanas nuuf kenne kunoo amma sagantaa keenya gara xumuraatti fiduudhaaf sagantaa isa dhumaa irra jirra. Maqaan waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Guyyoottan 36 darban kana keessaa barsiisaa waa'ee eebba abbootaa kan Roobel, kan Simoon, kan Lewwii, kan Yihuudaa jennee eebba abboota 12 ilaalleerraa. Isa bira darbine immoo erga raajotaa immoo walii wajjiniin ilaaluu yaadneerraa dubbii waaqayyoo keessaa guyyaa 16 immoo erga raajota 16 ilaalle. Isa booddee immoo ergamoota 12 ilaalaa turre. Har'a ergamoota 4 duwwaatu nu hafe. Har'a ergamaa isa 8ffaadha kan nuyi ilaallu. Ergamaan 8ffaan kuni ergamaa 7ffaadha kan nuyi ilaallu. Ergamaa 7ffaan kuni Simoon isaa hinaafaa jedhamudha. Macaafa qulqulluu keenyarraa wangeela Maatiyos boqonnaa 10 tarree ergamootaa irratti kan barreeffamee jiru. Simoon isaa hinaafaa jedhama. Afaan Ingiliffaatiin Simon the Zealot jedhama. Isa qabsaa'aa jechuudha. Isa aaraa jechuudha. Isa quuqama uummata isaatii qabu jechuudha. Simoon kuni dhaabbata isaatiin yookiin immoo ilaalcha isaatiin imaammata isaatiin faallaa Maatiyos kan dhaabatedha. Maatiyos mootummaa Roomaatti galee mootummaa Roomaatii fi kan qaraxa uummata isaarraa lubbuutti guraaree sassaabu yeroo ta'u, Simoon immoo mootummaa Roomaa irratti fincilee warra mootummaa Roomaa irratti waraana labsedha. Jarreen kana lamaan iyyuu Iyesus Kiristoos tajaajiltoota isaatii fi garboota isaa godhatee yeroo inni waammatu ilaalla. Jireenya Simoon keessatti kan nuyi ilaallu waaqayyo jireenya namaa hin jijjiira kan jedhudha. Har'a mata dureen dubbii kooti waaqayyo jireenya namaa hin jijjiira kan jedhu irratti dubbadha. Waaqayyo jireenya koo jijjiireera. Seenaa koo jijjiireera. Ba'uuf galuu koo jijjiireera. Akkuma kana waaqayyo jireenya kees, tajaajila kees, mana kees, bara kees, maatii kees, mul'ata kees jijjiiruudhaaf waaqayyo ka'eera. Hin danda'a waaqayyo. Jireenya namaa hin jijjiira waaqayyo. Maqaan waaqayyo kan eebbifame haa ta'u. Egaa guyyaa har'aa kan nuyi ilaallu waa'ee jijjiiramaati. Har'aaf bor kan nuyi ilaallu waa'ee jijjiiramaati. Change theory kan jedhamu organizational change, national change, business change, ecclesiastical or church change gaafa jennee dubbannu waa'ee jijjiiramaa gaafa dubbannu jijjiirama kana keessatti jijjiiramni foormulaa qaba. Mathematical foormulaa qaba. Jireenyi namaa jijjiiramuudhaafi waan sadiitu barbaachisaa jedha change theory. Tokkoffaan discomfort yookiin immoo haalli nama quqquuquu fi haalli namatti hin tolle, haalli nama rakkisu baay'isuu isaati. Discomfort D isa jennudha. Discomfortii kanatti immoo aanee kan dhufu maalinni discomfortii kana keessa haala rakkisaa kana keessa jiraachuun koo quqquuqama qabaachuun koo duwwaan jijjiirama naa fiduu hin danda'u. Quqquuqama kanaa fi haala rakkisaa kana keessaa yoon ba'e immoo maalittan galaa kan jedhu mul'anni jijjiiramaa immoo na fuuldura jiraachuutu irra jira. A clear understanding of discomfort and a clear vision. Haala nama keessa jiru haala na quqquuqu natti hin tolle. Yoo akka jireenya dhuunfaatti fudhadhee mannan keessa jiraadhu natti hin tolle. Kiraayin isaa natti hin tolle. Gatiin isaa natti baay'ateera. Bishaan hin jiru. Ibsaan bada. Olloonni koo na rakkisu. Abbaan kiraayi na rakkisa. Jireenyi koo rakkadheera namni jedhu rakkinni sun itti baay'achuun isaa duwwaan
jireenyi isaa akka jijjiiramu godhu. Rakkinni sun itti baay'achuun jijjiiramaaf tarkaanfii isa jalqabaati. Tarkaanfiin inni lammataa yoon asii ba'e immoo eessatti hangalaa kan jedhu mul'ata qabaachuudha. Mul'ata qulqulluu, mul'ata caliila ta'ee kan Waaqayyo naa kenne. Safara akkasitti galuun barbaada, mana akkasitti galuun barbaada, olloota akkasii wajjin jiraachuun barbaada, waan manaa kaffaluun barbaada, akka kanatti hin ba'ee galuu barbaada, jireenya akkasiin qabaachuu barbaadan jedhu mul'ata isaa immoo qabaachuu. Inni sadaffaanii discomfort plus vision plus inni sadaffaan immoo tarkaanfii isa jalqabaa fudhachuudha. First action or first step isa jedhamu. Isa kana gochuudhaaf tarkaanfii isa jalqabaa. Innis immoo maal inni haala nama keessa jiru kana jijjiiruudhaaf tarkaanfiin inni jalqabaa mana fooyyee qabu, mana humna kootti gitu, mana mul'ata koo wajjin adeemu, mana kakuu Waaqayyoo wajjin wal fakkaatu barbaaddachuu jalqabu. Naa barbaadaame mana. Na gargaaraame mana jijjiirradha. Mee nama beektanitti naa himaa. Mee karaa sanatti agarsiisa. Mee muuxannoo keessan naa hiraa. Jedhanii tattaaffii jalqabuun immoo isa sadaffaati. Amma gaa foormulaan samaa inni discomfort D plus V vision plus first step. Kun sadan walii wajjiniin ta'ee akkati jijjiirama kana keessa hin linnee fi humnaa fi afuura si mormu, afuura si dhiibu, afuura si rakkisu yoo caale greater than resistance yoo ta'e jijjiiramni dhufa. Yoommoo if that is less than resistance jijjiiramni hin jiru. So mathematical formulaan isaa maalinni discomfort plus vision plus first step greater than resistance yoo ta'e jijjiiramni hin dhufa. Discomfort plus vision plus first step is less than resistance yoo ta'e namni jijjiirama keessaa hin ba'u. Namoonni si'a baay'ee foormulaa kanaa waan wal dhaalaniif jireenya isaanii keessaa jijjiirama hin argan. Lafuma barreen gaddaa turan jiraatu. Lafuma bara darbe turan jiraatu. Har'agaa Waaqayyo jireenya keenyaa akka inni jijjiiruu barbaaduun misiraachoo qaba. Jijjiiruun barbaadaa naan jedha Waaqayyo. Kanaaf har'aaf bor waa'ee jijjiiramaa irratti dubbadha. Waaqayyo dinagdee keenya, siyaasa keenya, hafuura keenya, biyya keenya, naannoo keenya, dhaloota keenya, waldaa keenya, tajaajila keenya, nagada keenya jijjiiruu barbaada Waaqayyo. Jijjiiruu barbaada Waaqayyo. Haaressuu barbaada Waaqayyo. Ceesisuu barbaada Waaqayyo. Waan haaraa hojjechuu barbaada Waaqayyo. Sababii kanaatii fi jireenya keenya irraa Waaqayyo kan inni barbaadu jijjiiramni kun akka inni dhufuuf namni gattaa'ee caaffata isaa yookiin iskiriptoo isaa gadi fudhatee waraqata isaa gadi baafatee rakkinni haalli ani har'a keessa jiru maal inni jedhee tarree tokkotti barreeffachuu. Clear understanding of the problem. Clear understanding of the paradigm. Yoo rakkina hin qabdu ta'ee jijjiiramni hin jiru. Sababiin isaa maal jedhu warri faranjoonni birciqqoo hin cabnee hin wal'aaniin yookiin suphin jedhu. Don't try to fix unbroken cup. Birciqqoon hin cabne taanaan itti hin bu'in. Jireenyi kee rakkina hin qabu taanaan itti hin bu'in. Haalati keessa jirtu rakkina hin qabu taanaan itti hin bu'in. Rakkina qabda yoo ta'e garuu Waaqayyo hin jijjiira. Si gargaara Waaqayyo. Kanaaf har'a ergaa kana sii fidee dhufa. Jireenyi Simoon macaafa qulqulluu kana keessatti seenaansa baay'ee waan barreeffame hin qabu. Calliseedhuma jira. Garuu yeroo hundumaa waa'een Simoon yeroo ka'u Simoon isa hinaafaa jedhama. Simoon isa qabsaa'aa. Simoon isa ciniinnataa. Simoon isa kutataa. Simoon isa aaraa. Simoon isa dheekkamaa. Simoon isa gubataa. Jedha dubbii Waaqayyo. Kanaaf Simoon maal barbaada? Jijjiirama barbaada. Maatiin isaa akka jijjiiraman, biyyi isaa akka jijjiiramu, sabni isaa akka jijjiiramu, dhaloonni isaa akka jijjiiramu, akka inni jijjiirama kana barbaadu dubbii Waaqayyo nutti maka. Haaleluyyaa. Maqaan Waaqayyo haa eebbifamu. Har'a galgala jijjiiruudhaaf dhufeera Waaqayyo jireenya keenya. Maqaan Waaqayyo kan eebbifame haa ta'u. Eessayyuu jiraadhaa. Barri kun bara jijjiiramaati. Akkamittiin akka jijjiiramnu waan dubbiin Waaqayyo nutti har'a galgala isinitti himuu barbaada.
Simoon kana jijjiirama jireenya isaatii yoo fudhanne, haala jireenya isaatii yoo fudhanne, mootummaan Israa'el mootummaa Roomaa jalatti kan inni kufe yeroo waraanni Roomaa jeneraala Roomaa jeneraal Pompey jedhamuun hoogganamu dhufee magaalaa Yerusaalemii fi naannoo Yihudaa marsedha. Marsaan sun yookiin immoo under siege ji'a 4 ture. Ji'a 4 erga marsanii booddee tarkaanfii isa dhumaa irratti fudhatanii diniina baay'eetti kennanii fincilli baay'ateennaan dimshaashumatti biyyicha irratti tarkaanfii fudhatanii diiganiitu itti galan. Harki warri Roomaa diriiree mootummaa Israa'el cabsee mootummaan Israa'el harka harqota gabrummaa koloneeffattootaa fi bittoota hooggantoota Roomaa jalatti kufte. Literally garbicha warra Roomaa ta'an. Warri Roomaa dhimma amantii kee, dhimma aadaa kee, dhimma afaan kee, dhimma biyyummaa kee, dhimma kabajaa kee hin qabu. Gaafa si qabatee, gaafa biyya kee qabatee kaasee ati garbicha jedheetu maqaa sitti moggaasa. Kuni Simooniif fudhatamuu hin dandeenye. Itti hadhaa'eera Simoonitti. Simoon akka nama dhuunfaatti nuyi ijoollee Waaqayyooti, nuyi sanyii Abrahaamii, nuyi dhaloota Yihudaati, nuyi dhaloota kakuuti, attamumattiin gabrummaa jala jiraadhaa nama jedhee kutatedha. Haati manaansaa yeroo nama ormaatiif ergamtu, ijoolleensaa sirnaaf seenaa gabrummaa keessatti yeroo isaan dhalatanii guddatan, qeensaa qabeenyisaa biyya ormaatti yeroo dhaala ta'ee qabamu, kana taa'ee fudhachuu dadhabega. Kanaaf waa'ee nama jireenya dhuunfaa, waa'ee jireenya maatii, waa'ee jireenya biyyaatu lafee isaa keessa galeetu isa guba Simooniin. Kanaaf wanti kun jijjiiramuutu irra jiraedha. Buleessa koo, buleettii koo har'aa jireenya kee keessatti jijjiiramuu qabaa waan jettu fidi Waaqayyo fuulduratti. Fidi Waaqayyoon fuulduratti. Simoon egaa tarkaanfii inni fudhachuudhaaf murteeffate maalinni tarkaanfii inni fudhachuudhaaf murteeffate warra kana irratti finciluudhaaf murteeffatanii wajjiniin finciluudhaaf wal'aansootti galegaa. Kanaaf jireenyi isaa rakkina gurguddaa, gidiraa gurguddaa, dhibee gurguddaa, yaaddoo gurguddaa keessa joora. Maal barbaada? Fala barbaada. Eewuuf, ofii isaatiif, maatii isaatiif, biyya isaatiif, saba isaatiif, dhaloota isaatiif, amantaa isaatiif, jireenya isaatiif fala barbaada. Qoricha barbaada. Daawwaa barbaada. Karaa barbaada. Furmaata barbaada. Hee karaa namaa shaakaardeelaa boossa. Har'a Waaqayyo akkas jedha, jireenya kee nan jijjiira, haala kee nan jijjiira, ba'uuf galuu kee nan jijjiira, taa'uuf ka'uu kee nan jijjiira jedha Waaqayyo. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Nan jijjiira inni jedhu kun Waaqayyo inni jiraataan kuni har'a seenaa keenya jijjiiruudhaaf nu wajjiniin jira. Maqaan isaa haa eebbifamu. Heekaardaa labaasaa taardaa lamaasiyaa. Jireenya Simoon keessatti tartiiba yookiin immoo gindaabaanii adeemsi jijjiirama Simoon waan sadii of keessaa qaba. Ishee dubbadheetan xumura. Isa jalqabaa. Seenaan Simoon dhufee Iyesus Kiristoos wajjiniin erga wal argee adeemsa Iyesus, hafuura Iyesus, gaaddidduu Iyesus, sagalee Iyesus, maqaa Iyesus keessa Iyesus Kiristoos isa waamee erga isa galchee booddee Simooniif Iyesus erga wal arganii booddee tarkaanfiin inni jalqabaa waa jijjiiruu duraa jijjiiramuudha. Barsiisi Iyesus Kiristoos. Waa jijjiiruu dura ofii jijjiiramuudha. Mana kee, qabeenya kee, ilaalcha kee, sammuu kee, naannoo kee, dhaloota kee, biyya kee, saba kee jijjiiruu keetiin dura ofii keetii dura jijjiirameedha. Jijjiiruu duraa jijjiiramuu.
Simoon nama waa jijjiiruu barbaadudha. Ofiisaatii garuu hin jijjiiramne. Simoon nama haala jijjiiruu barbaadudha. Ofiisaatii garuu hin jijjiiramne. Simoon diinota irratti nama dheekkamudha. Ofiisaatii garuu hin jijjiiramne. Simoon haala maatii isaatii, haala dinagdee isaatii, haala ilaalcha isaatii jijjiiruu nama barbaadudha. Ofiisaatii garuu hin jijjiiramne. Utuu hin jijjiiramin jijjiirraa warra fiduu yaalaniif fidan dhumni isaa yeroo hundumaa gaaga'ama guddaa wajjiniin dhufa. Kana bara Musee argineerra. Kana bara Daawit argineerra. Kana bara raajotaa argineerra. Bara ergamootaas argineerra. Utuu hin jijjiiramin jijjiirama fiduu yaalu. Amma gaa haala har'a keessa jirru kana keessaa ba'uudhaaf jireenya dhibee qabu baay'ee keessaa ba'uudhaaf jalqabaa aan mataan koo jireenya gammachiis Waaqayyo attamittiin jijjiiraa inni jedhamu gaaffii isa jalqabaati. Kanaafan guyyaa 40 halkan 40 yeroo fuuldura Waaqayyootti kadhannu hojii Waaqayyo hojjete inni guddaan irra guddeessi haala keenya jijjiiruu duwwaa utuu hin taane numa jireenya keenya jijjiiruudha. Anumaan jijjiiruudha cabse. Ana keessaa waan aramamu, waan buqqa'u, waan cabu, waan diigamu, waan haara'u, waan baduun irra jiru, waan hedduutu jira. Utuu hin jijjiirin jijjiiramu. Haala kana keessatti warri Roomaas, warri Yihuudaas, warri Giriikis hundumti isaanii fuuldura Waaqayyootti jijjiiramuutu isaan barbaachisa. Yesus Kristos kan inni dhufe jijjiirama gartokkeetiif miti. Yesus Kristos kan inni dhufe bara koloneeffattoonni Ingilizii Afrikaa qabatanii turan warri Zaambiyaa bara sana qabsoo bilisummaa Zaambiyaa kan geggeesse pirezidantiin bara sanaa pireezidant Kenneth Kaunda jedhama. Pireezidant Kenneth Kaundaan waan tokko dubbate dubbii isaa keessaa kan inni irraanfanne. Nus warri gabrummaa keessa jirru Ingilizoonnis warri nu gabroonfatan jijjiiramuu qabna jedhan. Jijjiiramichi gara hundumaatti adeema. Jijjiiramichi hundumaa ilaala. Wangeelichi hundumaa bita. Ani bitaadha inni jedhus, ani bitamaadha inni jedhus hundinuu harqota cubbuu kan foonii, kan seexanaa, kan biyya lafaa keessa jira. Isa kana jijjiiruu barbaada gaa Waaqayyo. Namicha isa kufe, namicha isa cubbuutti kufe sana jijjiiruu barbaada. Kanaaf Yesus Kristos Simooniin harkiseetu fidee gartuu isaa keessatti dabale. Kun dubbii guddaadha. Har'a addunyaa keenya irratti dhugaadhaaf, haqaaf, mirgaaf, walqixxummaadhaaf, bilisummaadhaaf, badhaadhummaadhaaf, jijjiirama jireenyaatiif, jijjiirama naannoo isaaniitiif kan qabsaa'an, kan mannaagan, kan carraaqan, kan yaalan hedduudha. Baay'eedha. Hawwiin isaanii, fedhiin isaanii, beelli isaanii, dheebuun isaanii hundinuu gaariidha. Garuu namni nama jijjiiruu hin danda'u. Kan nama jijjiiruu danda'u Waaqayyo. Namni biyya jijjiiruu hin danda'u. Kan biyya jijjiiruu danda'u Waaqayyo. Namni seenaa jijjiiruu hin danda'u. Kan seenaa jijjiiruu danda'u Waaqayyo. Yoo Waaqayyo mana ijaaruudhaa baatee ijaartuun ofumaa dhamaa'edha. Yoo Waaqayyo biyya eeguudhaa baatee eegduunis ofumaa ala bulaa'edha macaafni qulqulluun. Kanaaf tarkaanfii Yesus Kristos fudhataa jiru yoo ilaalle jireenya Simoon keessatti kottu Simoon gaafa jedhu haqa ati qabattee jirtu, dhugaati qabattee jirtu, karaaf karoorri ati irra jirtu dogoggoraadhaa ittiin jechaa jira miti. Kottu karaa si baasu kan biraa jira. Kottu karaa injifannootu jira. Kottu karaa moo'icha sii kennutu jira. Kottu karaa isati barbaaddu biraan kan si ga'uuf isa gara sittiyyuu kan si eebbisuu danda'utu jira. Innis maqaan isaa ana Yesus Kristos ittiin jechuu isaati. Dheebuu ati qabdu, beela ati qabdu, hawwii ati qabdu quubseen irraa hafaa si jiraachisaadha. Si quubseen irraa hafaa si jiraachisa. Si deebiseen irraa hafaa si jiraachisaadha.
Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Kottuu isa jedhaga. Gar lamaanuutiin warra Roomaattis, warra Yihuudittis, warra Gooftaattis, warra Garbichaattis, warra ari'uttis, warra ari'atamuttis, warra rakkisuttis, warra rakkatuttis, warra hidhuttis, warra hidhamuttis, warra ajjeesuttis, warra du'uttis, Iyeesus Kiristoos wangeela itti lallaba. Iyeesus Kiristoos fala haaraa itti fida. Iyeesus Kiristoos optionii kan biraadhaan dhufe. Formulaa kan biraadhaan dhufe. Angilii kan biraadhaan dhufe. Ilmaan namootaa harkota cubbuutii fi harkota seexanaarraa hiikuudhaaf. Dubbiin kun dubbii cimaa dhagaa. Simoon nama aarii qabu ture. Nama dheekkamsa qabu ture. Nama billaa hidhatee sibiila baatee adeemu ture. Nama dheekkamu ture. Nama finiinaa ture. Nama manatti hin galleef magaalaan teenye ture. Yesus Kiristoos waameetu ergamoota isaa 12 wajjiniin ofitti dabale. Iddoo kan biraattitu Maatiyoosin argee nama waraanee Maatiyoosin ajjeesutu Maatiyoosinis waamee Simooninis waamee Yesus Kiristoos of duukaa buuse. Maaliif laata? Maaliif laata? Utuu hin jijjiiramin jijjiiruun hin danda'amu. Waa jijjiiruu duraa nu jijjiiruu barbaada Waaqayyo. Seenaa keenya jijjiiruu duraa, mana keenya jijjiiruu duraa, dinagdee keenya jijjiiruu duraa, biizinasii keenya jijjiiruu duraa nu jijjiiruu barbaada Waaqayyo. Jireenyi keenya jijjiirame sadarkaa isa ittaanuuf hin qophoofne, hin qirixamne, hin morodamne, hin ichimamne, hin leenjifamne yoo ta'e sadarkaa isa kanaarraa sadarkaa isa ittaanutti darbuun baduuf balleessuu malee bu'aa kan biraan fidu. Sabni Israa'el bilisummaa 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 jedhaniitu dheebotanii halkanii guyyaa boo'anii Waaqayyo Musee ergee fi dha'icha 10 Fara'ooniin dha'ee dudda kutee galaanatti dhidhimsee isaaniin yeroo ceesisu ji'a 3 keessatti deebi'anii Waaqa tolfamaatti sagaduutti ka'an. Warqee guuranii badhaadhummaa qabu, bilisummaa qabu. Waan ittiin godhan wal dhaalanii warqee baqsanii jabbii tolchanii isa Misrii nu baase, isa gabrummaadhaa nu baase jedhaniitu warqeef qabeenyatti sagaduutti ka'an. Jireenyi hin jijjiiramne, jireenyi hin jijjiiramne firoota koo jijjiirama fiduu hin danda'u. Jireenyi hin jijjiiramne eebba fiduu hin danda'u. Jireenyi hin jijjiiramne eebba Waaqayyotti gammadee jiraachuu hin danda'u. Gara fuula duraattis tarkaanfachuu hin danda'u. Kanaaf Waaqayyo jireenya Simoon keessatti tarkaanfii inni fudhate jireenya isaa jijjiiruudhaaf. Waaqayyo sadarkaa isa ittaanuuf nu qopheessaa jira. Ammas misiraachoon qaba. Jireenya namoota hedduu nan jijjiira jedha Waaqayyo. Warri jijjiiramuu barbaannu, warri Waaqayyo akka inni nu jijjiiru barbaannu, warri Waaqayyo akka inni nu hojjetu barbaannu, warri Waaqayyo akka inni nu tottolchu barbaannu, warri Waaqayyo akka inni nu dibu barbaannu, warri Waaqayyo akka inni keessa keenya haaressu barbaannu, fuuldura Waaqayyootti yeroo hundumaa fuula isaa barbaaddachuutu nurra jira. Dubbii Simoon keessaa isa lammaffaa. Dubbii Simoon keessaa inni lammaffaanii Waaqayyo namoota jijjiirama barbaadan jireenya isaanii hin jijjiira. Namoota jijjiiramuu barbaadan Waaqayyo jireenya isaanii hin jijjiira. Kun kan wal nama gaafachiisu miti. Dubbii gurguddaa kana booddee ani dubbadhu maaloo sinan kadhadhaa qalbeeffadhaatii kana dhaggeeffadhaa. Haleluuyaa. Waaqayyo jireenya namaa yeroo jijjiiru kallattii afuriin itti bubbu'a. Kallattii afuriin itti bubbu'a. Kallattiin arfan kun seenaa jireenya namaa jijjiiruudhaaf jijjiirama bu'uuraa, jijjiirama hiddaa, jijjiirama hundee, jijjiirama gadi fagoo jireenya namaa keessatti fiduudhaaf kallattii kana arfaniin Waaqayyo nutti bu'a. Kallattii isa jalqabaa jijjiirama afuraati. Spiritual transformation. Namoonni si'a baay'ee isa kana kallattii keessan galchan. Amma fakkeenyaa fi waggaa haaraatti ce'uudhaaf jenna akka lakkoofsa biyya Itoophiyaatti warri biyya keessa jirtan, warri biyya alaa immoo jirtan siizinii haaraatti immoo hin ceenaa. Nus
2021 in dhufaayiraa warri biyya keessa jiran 2013 itti qophaa'aa jiru. Amma yeroo seenaa haaraatti tarkaanfannuu fi yeroo seenaa haaraatti ceenuu yaa Waaqayyoon akka barreen gaddaatti jiraachuun barbaadu. Akka bara darbeetti deddeebi'uun barbaadu. Akka bara darbeetti hiyyoomuun barbaadu. Akka bara darbeetti jooruun barbaadu. Akka bara darbeetti moo'amuun barbaadu. Akka bara darbeetti boo'uun barbaadu. Akka bara darbeetti joonja'uun barbaadu. Kanaaf jijjiiramni inni jalqabaa jijjiirama hafuuraati. Namoonni baay'een isa kana akka waan barbaachisaatti hin lakkaa'an. Ijoollee Waaqayyoo isin garuu hin hubattu jedhee tanan yaada kun baay'ee barbaachisaadha. As ilaaluu, achi ilaaluu, kana barbaaduu, kana hawwuu dhiisanii jijjiirama bu'uuraa, jijjiirama hafuuraa barbaadachuudha. Jijjiirama hafuuraa kana jechuun inni jalqabaa eewuun waaqeffattaa isa waaqeffattu sana beeku. Dubbii Waaqayyoo wajjiniin wal baru, waldaa qabaachuu, luba qabaachuu, dhanna waldaa kiristiyaanaa ta'uu, jireenya kadhannaa qabaachuu, qabeenya koorraa persentii 10 kurnoo koo mana Waaqayyootti galchuu, buusaa koo galchuu, aarsaa koo galchuu, wareega koo galchuu, kennaa jaalalaa koo kennuu, mana koo keessatti iddoo aarsaa qabaachuu, maatii kootii wajjinii Waaqayyoon kadhachuu, qalbii diddiirrachuu, soomuu, Waaqayyoon sodaachuu, seera Waaqayyoo beekuu, dubbii Waaqayyoo nyaachuu, hafuura qulqulluudhaan guutamuu. Jijjiirama hafuuraa, jireenya hafuuraa, duuka buutuu Iyesuus Kiristoos ta'uu, wangeela dhugaa ba'uu. Jireenya Kiristoosiin fakkaatu, jireenya Kiristoosiin ilaallatu, jireenya Kiristoosiin sodaatu, jireenya Waaqayyoo wajjiniin walitti qabame sana jiraachuu. Jijjiiramni inni jalqabaa spiritual transformation. Hafuurri qulqulluun yeroo jireenya namaa keessa dhufee guutu seenaa namaatu jijjiirama. Hafuura koon isiniif ergaa gaafa jedhu waan tokkoon isinitti hima, namni nama jijjiiruu hin danda'u. Namni biyya jijjiiruu hin danda'u. Namni of jijjiiruu hin danda'u. Jijjiiramni kan inni dhufu Waaqayyo irraati. Waaqayyo kan inni nama jijjiiru hafuura qulqulluudhaani. Yesus Kiristoos akkas jedhe, namni fooniif hafuurarraa yoo lammata dhalate malee, yoo jijjiirame malee, yoo haara'e malee, yoo geeddarame malee jechuu isaati. Eewun nama geeddara fooniif hafuura. Hafuuraaf bishaaniif hafuura. Bishaaniif hafuura jechuun sagalee Waaqayyootii fi hafuura qulqulluu jechuudha. Sirna cuuphaa, sirna kennaa qulqulluu fooniif dhiiga Kiristoos Iyesuus, kakuu haaraa, dubbii Waaqayyoo, dhanna Kiristoos ta'u, lammata dhalachuu. Being born again. Being born again. You have to be born again. Unless you are born again, you cannot see the kingdom of God. Jijjiirama isa jalqabaati kun jijjiirama isa bu'uuraati. Utuu ofiin jijjiiramin, utuu lammatan dhalatin, biyyaaf, dhalootaaf waan gaggaarii yaaduun hin danda'ama. Waan gaggaarii yaaluun hin danda'ama. Jijjiirama bu'uuraa, eebba bu'uuraa, eebba bara baraa, eebba dhugaa, eebba mul'ataa, eebba humna qabu, eebba bara qabu, eebba bara qaxxaamuru. Biyyaaf ta'uudhaaf kan nuyi dandeenyu yoo bishaaniif hafuurarraa lammata dhalanne jijjiirama hafuuraa yoo qabaanne duwwaadha. Yoo hafuura Waaqayyoo wajjiniin walitti jiraanne, yoo dibata Waaqayyoo wajjin walitti jiraanne, yoo ayyaana Waaqayyoo wajjin walitti jiraanne, yoo sagalee Waaqayyoo wajjin walitti jiraanne irraan kan hafe fooniin olii gad kwaa jechaa ooluun foonii lafeedhaa namaa waama tokko gatiin qabu. Dubbii tuqaasa lammaffaa. Jijjiirama bu'uuraa fiduudhaa fi inni jalqabaa jijjiirama hafuuraati. Inni lammaffaan jijjiirama sammuutii fi jijjiirama ilaalchaati. Sammuu keenya jijjiira. Macaafa qulqulluu keessatti Iyesuus Kiristoos waggaa 3 guutuu kan inni hojjete body builder akka isaan ta'aniif miti. Akka isaan weetii kaasanii dhanni isaanii cimee exercise hojjetan duwwaadhaaf miti. Akka isaan waan adda addaa hubataniif miti.
Akka isaan qabeenya baay'ee horatan miti. Akka isaan siyaasaa fi tarsiimoo baratan miti. Akka isaan military saayinsii qoratan hin goone. Sammuun isaanii akka Waaqayyotti akka inni yaadu godhe. Akka Yesus Kiristoositti. Wanti hin danda'amne hin jiru. Waaqayyoof kan hin danda'amne hin jiru. Kana faasaan barsiise. Du'aan ka'uu akka danda'u. Naafti diriiruu akka danda'u. Warqeen afaan qurxummii keessaa ba'ee gibirri kaffalamuu akka danda'u. Naafti diriiruu jaamaan banamuu akka danda'u. Jaalalli akka barbaachisu, dhugaan akka barbaachisu, haqni akka barbaachisu, obbolummaan akka barbaachisu, walqixxummaan akka barbaachisu, dhiifamni akka barbaachisu, nagaan, araarri, jaalalli akka barbaachisu Yesus Kiristoos barsiise. Waa'ee mootummaa, waa'ee maatii, waa'ee manaa, waa'ee dhaalaa, waa'ee dhalaa, waa'ee ijoollee, waa'ee uumamaa, waa'ee quunnamtii, waa'ee hariiroo waan inni hin barsiisne hin jiru. Isa kaan qaraxxuu, isa kaan isa billaa hidhatee adeemu, isa kaan isa hattuu ture, isa kaan isa qurxummii qabduu ture, isa kaan isa falaasfaa ture, isa kaan isa sooressa ture, isa kaan isa hiyyeessa ture. Hundumaa walitti qabee maal godhee sammuu haaraa, ilaalcha haaraa, yaada haaraa kenneef. Dhumarratti wangeela Luqaas boqonnaa 24 irratti akka isaan macaafota hubataniif sammuu isaanii baneef jedha. Phaawulos immoo sammuu Kiristoos qabaadhaa jedha. Akka Kiristoositti yaadaa jedha. Akka namaatti, akka fooniitti yaanna si'a baay'ee. Akka cubbamootaatti yaanna, akka yakkamootaatti yaanna, akka warra sodaatanii, akka baqattootaatti yaanna, akka warra moo'amaniitti yaanna, akka warra kasaaraniitti yaanna, akka Waaqayyo irree isaanii, akka namoota irree isaaniitti hirkatanitti yaanna. Waaw, nuyi akka Waaqayyotti yaanna. Sammuun keenya akka Yesus Kiristoositti akka inni yaadu barbaada Waaqayyo. Think like Jesus Christ. Think like Jesus Christ. We have to have the mind of Christ. Gaafa nu jijjiiru Waaqayyo akka Kiristoositti akka yaadnu nu godha. Waggaa kana kanan kadhataa jiru Waaqayyoon akka keetti akka yaadu na gargaari. Seera uumamaa boqonnaa tokko irratti lakkoofsa tokko lama irratti akkamitti yaada Waaqayyoo yoo jettanii, Waaqayyo waaqaaf lafa uume, laftis duwwaa ture, duwwaan sunis immoo bifan qabu ture, bifan qabu ture, callabboo gadi fagoo ture, callabboo gadi fagoo kanarra immoo dukkana guddaatu irra buufatee ture. Dukkana guddaa kanarra immoo afurri Waaqayyoo hin socho'a ture. Waaqayyoo yaade gaa. Attamitti yaada Waaqayyo jettanii yoo na gaafattan seera uumamaa boqonnaa tokko irratti hin yaade. Gaafa Waaqayyoo yaadu fala fida. Gaafa fala fidu akkas jedhe, ifti haa ta'u jedhe hin ta'es jedha. Akka Waaqayyootti yaaduu jechuun akka kana. Rakkinni naannoo kee yoo jiraate, rakkinni naannoo kee, jireenya kee, mana kee keessa yoo jiraate, rakkina sana qulqulleessiti bari jalqaba. Maa inni rakkinichi? Si'a baay'ee rakkinicha iyyuu hin beennu. Rakkina keenya hin beennu. Nu dhukkubaa maalirraa akka ka'e hin beennu. Hin hiyyoomnaa maaliif akka hiyyoomnu hin beennu. Hin miidhamnaa maaliif akka miidhamne hin beennu. Hin joorraa maaliif akka joorre hin beennu. Hin wallaallaa maaliif akka wallaalle hin beennu. Hin diigamnaa maaliif akka diigamnu hin beennu. Burqaadhaa fi bu'uuraa fi jalqaba hundee rakkina keenyaa waan hin beennee fi falasaas argachuu hin dandeenyu. Waaqayyo rakkinicha jalqaba lafa nuu kaa'e seera uumamaa boqonnaa tokko irratti. Fallisaa immoo ifa jedhe. Ifni sun immoo eessaa dhufa jedhe? Sagalee koorraa dhufa jedhe. Sagalee isaa itti dubbate. Ifti haa ta'u gaafa jedhu afurri qulqulluun inni achirra socho'aa ture. Dukkanicha irratti lafa dha'e. Laftiif waaqni kun si'uma takkaadhaan ife. Aduun hin jiru baraa. Urjiin hin jiru baraa. Ji'i hin jiru baraa. Ifti aduurraa dhufa miti. Ifti ji'arraa dhufa miti. Ifti urjiirraa dhufa miti. Ifti dubbii Waaqayyoo isa afaan Waaqayyoo irraa ba'urraa dhufa. Waan hin jirre jiraachisa. Waan hin taane taasisa. Waan hin danda'amne dandeessisa. Waan hin sochoone sochoosa Waaqayyo. Akka Waaqayyootti yaaduu jechuun isa kana. Rakkina koo kana. Falli koo dubbii Waaqayyooti.
rakkinni koo kana falli koo afaan waaqayyoo keessaa ba'a. Dhibeen koo kana falli koo afaan waaqayyoo keessaa ba'a. Afaanni waaqayyoo rakkina kootti hin dubbata, rakkinni koos hin diigama, anis moo'ichaan nan darba. Maqaan waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Haleluuyaa. Eerrama kaldara labasiya. Inni sadaffaan jijjiiramni spiritual change, paradigm change yookiin immoo mindset change. Inni sadaffaani jijjiiramni inni sadaffaan relational change. Hariiroo keenya jijjiira. Hafuuraan ergasi jijjiire, yaadaan ergasi jijjiire, hariirooti qabdu jijjiira. Hiriyoota keenya jijjiira, safara keenya jijjiira, naannoo keenya jijjiira, muuxannoo kee, sadarkaa kee, ilaalcha kee, quunnamtii kee hundumaa jijjiira. Environmentii durii keessa dandeessa hin jiraattu. Warri amananiif, warri hin amanne, walitti camadamuun isaaniif tokkummaan isaanii eessaa ba'eedha dubbiin Waaqayyo. Ati addunyaa kan biraa keessa jirta. Ati haasaa kan biraa haasofta. Ilaalcha kan biraa argita. Fala kan biraa sitti mul'ata. Eebba kan biraa sitti mul'ata. Karaaf karoora kan biraa argaa jirta. Inni kun waan kan biraa arga. Eessaan walitti hidhattee adeemuu dandeessaadha dubbiin Waaqayyo. Attamitti dandeessaadha. Ergaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos dubbate keessaa kan baay'ee nama raru keessaa tokko qambarrii koo baadhaa, qambarriin koos salphaadhaa jedha. Qambarrii koo baadhaa jechuun qambarriin sangaatti yeroo galu sangaa lamatu qambarrii tokko harkisa. Qambarrii koo baadhaa jechuun an gar tokkon jira isin gar tokkotti itti galaa wal qabannee adeemnaa jechuusaati. Bara dhufu waan tokkon sitti hima. Fullaaftee qottaa namni humna eessaa fide siin jedhu isa si wajjin camadameen argani. Aleeltee reebdee rukuttee cabsitee darbitaa attamitti darbe siin jedhu isa si wajjin camadameen argani. Hin dhaaltaa, hin ballattaa, hin guddattaa raajiin sitti dubbataa jira attamitti akkas ta'e siin jedhu isa si wajjiniin camadameen argani. Yesus Kiristoostu qambarrii kee biratti si wajjiniin camadamee jira. Akkas jedhe qambarichi salphaadha jedhe maaliif isa baata. Bara dhufu jireenyi hin salphata. Ba'aan keenya hin salphata. Cubbuun keenya hin salphata. Diinni keenya hin salphata. Waraanni keenya hin salphata. Maaliif Yesus Kiristoos wajjiniin qambarrii tokkotti galleerra. Jijjiirama jechuun jijjiirama hariirooti. Relational change isa jennu. Ganda keenya jijjiira. Hiriyoota keenya jijjiira. Firoota keenya jijjiira. Hallelujah. Ekraadana masya. Hallelujah. Hiriyoota keenya jijjiira. Naannoo keenya jijjiira. Sadarkaa keenya jijjiira. Warra wajjin oollu jijjiira. Haasaa dubbannu jijjiira. Mul'ata qabnu jijjiira. Muuxannoof hariiroo adeemsaaf karoora karaaf yaada keenya hundumaa jijjiira. Relational change. Warra kaleessaa wajjiniin jiraachuu hin dandeenyu. Kottu gadi bu'ii hin mari'annaa jedhaniin Nahimiyaadhaan. Kottuuti gadi bu'ii jedhaniin Sanbaleexfaa, Geessanfaa, Xoobiyaanfaa kottuuti gadi bu'ii hin mari'annaa ani gadi hin bu'u jedhe. Lafa Waaqayyo si kaa'e irraa gadi hin bu'in. Lafatti Waaqayyo si waame irraa gadi hin bu'in. Lafatti Waaqayyo si erge irraa gadi hin bu'in. Ati haasaa Waaqayyo haasofta. Ati haasaa ergamootaa haasofta. Ati haasaa raajotaa haasofta. Ati haasaa dubbii Waaqayyo haasofta. Ati haasaa mul'ata Waaqayyo haasofta. Ati haasaa moo'ichaa. Ati haasaa furmaataa. Ati haasaa qabbanaa. Ati haasaa aara galfii. Ati haasaa ija qabu haasofta. Inni gajjallaa sun waan hin taane haasaa gadi hin bu'in. Guutummaatti jireenya namaa jijjiira Waaqayyo. Jireenyi Simoon hin jijjiirame. Gaafa kun hundumtuu ta'u spiritual change isa jalqabaati. Hafuuraan. Mind change ilaalchaan yaadaan. Relational change hariiroodhaan. Hariiroo Waaqayyo wajjiniin, hariiroo namaa wajjiniin. Arfaffaa irratti lifestyle change. Waanuma hundumaa kee jijjiira. Waggaa 10 dura fuuldura Waaqayyootti waan an kadhadhu waan baay'een qaban ture. Yaa Waaqayyoo jedhee waan an Waaqayyoo fuuldura kakaa'e wanti gurguddaan isaa hundumtu hin deebi'e miti. Deebi'ee fagoo bira darbe. Waggaa 10 dura
guyyaa 40 soomaa kadhadheen waggaa 10 darbe jalqabe. Waan hunduma isaa jijjiire. Hiriyoota baay'een argadhe, hiriyoota baay'een dhabe. Hiriyoota dhabuun jaalladhu. Garuu dirqama. Yeroo ce'aa deemtu, yeroo adeemaa deemtu, yeroo fagaataa adeemtu, waan baay'eetu si biraa hafaa, sirraa gargar ba'aati adeema. Waan haaraatti immoo si ceesisa Waaqayyo. Namoota haaraa, namooti argitee hin beekne, namootati biyya argitee hin beekne, namootati iddootti argitee hin beekne, waan haaraa keessa si galcha Waaqayyo. Waggaa 10 dura. Har'as kunoo 2020 guyyaa 40 halkan 40 nu tsoomsiseera Waaqayyo. COVID-19 fidee baay'ee keenya mana kaa'ee Waaqayyo akka nuyi tsoomnu, akka nuyi kadhannu, akka nuyi maarshii jijjiirru, daarekshinii jijjiirru, ilaalcha jijjiirru, jireenya jijjiirru, hafuuraan akka nuyi jijjiiramnu godheera har'a. Waaqayyo nu jijjiireera, nuyi namoota haaraadha amma. Jijjiirama kana keessa yeroo gallu gaa hoorraa magaala labaa shantala labaasiyaa guutummaa jireenya namaa jijjiira. Dhuunfaarraa jalqabee jireenya maatii, jireenya maatiirraa jalqabee jireenya tajaajilaa, jireenya tajaajilaa jireenya waldaa, jireenya biyyaa, jireenya hariiroo, jireenya biizinasii, jireenya waan adda addaa, waan qabnuuf waan itti buunu hundumaa gooftaa hafuurri qulqulluun hin jijjiira. Maqaan isaa bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Isa dhumaa ishee kana dubbadheen fixa. Har'a waa'ee Simoon ilaalaa jirra. Simoon duraan Simoon isa hinaafaa jedhama ture. Har'a garuu ergamaa Simooni. Simoon isa dheekkamaa, har'a garuu Simoon isa qabbanaadha. Simoon isa lolaa, har'a garuu Simoon isa araaramaaf isa araarsaadha. Simoon nama haaraadha. Simoon saba isaatiif, ilaalcha isaatiif Yesus Kristos waan arge sana isa caalu itti agarsiisee Simoon qabbanaa'eera. Simoon gammadeera. Simoon eebba saba isaatii argeera. Kakuu saba isaatii galeeraaf. Lafa Waaqayyo fuudhee saba isaa itti geessaa jiru argeera. Yesus boollatti nama hin geessu, du'atti nama hin geessu, gabrummaatti nama hin geessu, hiyyumatti nama hin geessu, boo'ichatti nama hin geessu, gadadootti nama hin geessu, injifatamuutti nama hin geessu. Yesus Kristos fala qaba, qoricha qaba, eebba qaba, karoora qaba, kaayyoo qaba, nagaa qaba. Isa duukaa yoo adeemni, isa duukaa yoo sochooni, barri jireenya keenyaa qaaniidhaan hin dhumu, moo'ichaani malee. Simoon inni du'ee ajjeesuudhaaf qophaa'e, har'a garuu jireenya lallaba. Simoon inni obboleessa isaa hamma du'aatti jibbu, har'a garuu hamma du'aatti jaallata. Simoon jireenyi isaa inni boqonnaa hin qabne, inni biyyaa biyyatti jooru, har'a garuu boqoteera Kiristoos Yesuusitti. Simoonin dhuma irratti hojii ergamootaa boqonnaa 1 irratti argina. Yeroo inni gartuu ergamootaa keessatti ol butamuu Yesus Kristos argee magaalaa Yerusaalemitti yeroo isaan wal qabanii maqaan dhaamu achi keessa jira. Hojii ergamootaa boqonnaa 2tti hafuura qulqulluudhaan guutame. Sana booddee seenaan Simoon kan biraadha. Seenaan Simoon warra wangeelaaf daarii addunyaatti adeemanii lallabanii wareegaman keessaa tokko. Simoon Yesus Kristosiif jiraate, Yesus Kristosiin tajaajile, Yesus Kristosiif du'e. Har'a Simoon waggaa 2000 booddee kunoo magaalaa Atlaantaa irratti guutummaa addunyaa cyber spaceidhaan, televizhiniidhaaf, telekaastiidhaan, webkaastiidhaaf, digital miidiyaadhaan har'a waa'ee maqaa isaatiin dubbatama. Maaliif? Yesus Kristos yeroo jireenya kee jijjiiru, jijjiirama yeroo gabaabaatu hin taane, jijjiirama jireenya bara baraas keessa kaa'a. Waan tokkoon isinitti hima. Barri fuuldura keenya jiru bara jijjiiramaati. Obboleessa koo, obboleettii koo, ergaa kana irra deddeebi'ii dhaggeeffadhu. Irra deddeebi'ii alanfadhu. Irra deddeebi'ii itti yaadi. Irra deddeebi'ii keessa jiraadhu. Anatti Waaqayyo kan jedhe jireenya keenya jijjiira. You're never the same. You are never the same. Hafuuraan sin jijjiira, ilaalchaan sin jijjiira, hariiroodhaan sin jijjiira, fooniin sin jijjiira, ba'uuf galuudhaan sin jijjiira, nama haaraan si godha. Qorichaan si godha, soogiddan si godha,
ifan si godha. Afaan koon si godha. Akka kootti akkati yaadduun si godha. Akka kootti akkati jiraattuun si godha. Ana duukaa akkati buutuun si godha. Akkati ana fakkaattuun si godha jedha. Haleluuyaa. Halkan 40 guyyaa 40 fuuldura Waaqayyoo kanaaf turre. Guyyoottan nu hafan arfan itti fufna. Waaqayyo nu gargaaraa. Waa'ee jijjiiramaa kana kadhadhaa. Waa'ee jijjiiramaa. Boris waa'ee jijjiiramaa si'a tokko irran deebi'a. Maaliif nu jijjiiruu barbaada? Manni kee jijjiiramaa. Seenaan kee, nagadni kee, yaadni kee, ba'uuf galuun kee, haalli biyya kee, haalli naannoo kee hin jijjiiramaa. Wanti Kiristoos ittiin buune hin jiru bara kana. Wanti Kiristoos hin jijjiirre hin jiru bara kana. Hin jijjiira jedha Waaqayyo. Oh, haleluuyaa. Oh, haleluuyaa. Oh, haleluuyaa. Gooftaa Yesuus galanniif ulfinni siif haa ta'u. Gooftaa Yesuus galanniif ulfinni siif haa ta'u. Ergaa kana irra deddeebi'aa dhaggeeffadhaa. Nu wajjiniin jira Waaqayyo. Nu jijjiiraa jira. Biyya keenyas dhaloota kanas jijjiiraa jira. Ergaa kana namootaaf hiruun irraanfatinaa. Facebook irraa share godhaa. Warri kaan like godhaa, subscribe godhaa. Warri televizyinii irraa dhaggeeffattan itti gammadaa. Televizyinii mo'aa kan keessanii, televizyinii mo'aa deeggaraa. Waaqayyo isinii wajjiniin haa ta'u. Baay'een isin jaalladhaa. Egaa kunoo dubbataa ragaa Waaqayyo. Humna guddaadhaan darbaa jira. Itti waa'ee ba'aa. Gooftaan koo Yesuus Kiristoos isin haa eebbisu. Baay'een isin jaalladhaa. Nagaa Waaqayyootti naaf jiraadhaa. Ameen.